Hin deema. Anuma rafuu barbaade? Rafuu barbaade. Anuma duriyyeedha bar taa'aa jira qamaara. Ati karaa jirta yaa. Anuma taa'ee qamaara. La. Ati karaa isaan kamaani. Yeroo isaan dhuftee, Amiiraan dhuftee, Amiiraa dhuftee, yeroo isaan na waliin taphattee, raftee jette. Wallahi. Ati leemu. Aliinis rafee. Seenaa iccitii baaftee bar. Sooman akka dhiyeessi dhungataa. Thank you, Anwar jedhe. Thank you, Arwaa. Miira keessa galaadha Anwar. Miira keessa baay'ee. Jana janaadha bar. Jala jira. Miira keessa baay'ee. Isa hajaratti aduudha. Dhiisi ati jala jedhu. Ati hajjat jirtu. Wallahi. Si hajjat jirtu. Taa'i ka taa'i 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 jaaladhalle. Uffata sii bitamu. Anwaar miira keessa baay'ee. Fiika. Bakka takka taa'uu hin dandeettu. Anwaar miira keessa baay'ee. Arwaan miira keessa bayi. Abbaan kiyya na bira jira jedhee. Abbaa hiyyaa balaa hiyyaa na bira jira. Baabaan kiyya na bira jira na dhungachuu dhiisi jedhee. Kameera keessa. Anwaar miira keessa galee. Mama kameera keessa hin galee. Kunoo kunoo koofiyaa. Gidee Oromoon si jaalata bar. Baba akkana godhu. Kam? Wanti ofii kiyyaaf kenni si kenna. La. Okay. Wallah heerumuun feetu ati? Maa? Namoota rafuu barbaada. Abduu seeqa xayyee hojjetan. Meeti. Abduu seeqa jirii jechite. Meeti abduu seera eeggata. Kara kara. Eeyyuma. Qaxxaata? Ayyee. Abduu seera akkana jedha. Abduu seera akkana jedha. Adabbii seeratti adabni fudhatta. Okay, tap naa godha. Shaawii Adabbii Seenaa. seeratti adabni fudhatta. Tap tapii godha. Godheen koo hundi keessa. Hundi keessa. Welcome. Welcome. Adabbii seeratti adabni fudhatta, okay? Doktore. Doktora. Habibi waan gurguddaa danda'ee adabamaa jiru. Waan nyaadhee kaara maree. Maa daa'ima ka waan daa'imni adabni fudhatta. Fudhatta. Ittiin himinati. Waan ati ittiin himinii malee nan fudhu. Seenaa. Yaa raadaa Wallahi. Wallahi. Seenuu jee. Ittiin himu taappii godhaa. Seenaa na xaqqasime. La. Miira keessa baay'ee. Meera Seenaa. Ishii na laali suutumaan. Taphadhu taphata taphata taphadhu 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 godhaa jedhee. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga dhuftanii. Dhugaa akkuma Taappii godhaa jedhee. Nashiidaa raayyaa abbaa maccaa kana warri dhaggeeffattan onnee nama tuqa dhugaa. Amma. Nashiidaan diidama bomboliinoo tokko naa kenna. Mee bomboliinoo tokko. Guys, diidama gadaa kun. Ililli diidama. Ililli diidama namni qabdan guys. Bomboliinoo naa kenna ijoollee hundi keessan. Taappii godhaa jedhee. Namni 800. Dabil jedheen. Dabil jedheen kun. Kushaappii go'a. Moo'i kaa Namni dura. diidama naa kennu hin jiru. Abduu seedan taphata godhaa jedhee. Qaxaanna. Qaxaanna. Yalla. Abduu see qaxxaana jedhee. Abduu seera qaxaana. Ishi taap taapii godha. Laal. Warri raayyaa itti jabira irra deebisan dhaggeeffatanii akka biyyaatti. Nashiidaa raayyaa. Ijoolleen koo gara amma bakka jaalalaan na dhaggeessanii rabbi hunda keessan. Ijoolleen mana koo dhuftanu kana booda isin jaalalaan asirra na jirtu. Baba, ati jirta suuraa heessasii arge Abdulsee, Reedii Foroo, Siillees. Murteen si kennaare. Murtii. Anwaar murtii dank adabi adabi amma abduu see. Ati calluma hidhee asilii fi na adabdu. Seenuu. I love you ishee yenee ቆንጆ. Baay'een si jaalladha barbareedduu koo. Filtarii moo? Maa inni firaksiin? Okay, fireeksii sii godha ayyee. Fireeksii akkana. Akka ispoortii bar addaan hudduu bar gammadee taa'uu hin dandeetta. Fireeksii. La intalo maal taate an nama guddaadha bar. Doktooran kabajju? Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Fiiltara? Fiiltara godhachuudhaa seenu. Fiiltara? Kunoo kushaappi hin jedhu. Kushaapi kushaapi. Fiiltarii Adabbii sadaffaa. seenu. Adabbii Atu dhiisi anatu ada. Seenu fiiltariidha? Yes. Fireeksii. Kushaapi. Kun cimsiiti. Amma fuuldura adabatu shaaworii. Maal haasofti siin Yaa taatee? biqiltii lakkoofsa keessa tokko biroo. Adabbii tokkoffaa muduraa dabattee shaaworii galta. Uffata hedduu baattee. La hawla wala quwwata illa Itti galchi. Saree tana na danfadhi. Ani wanni sii dhaleefi saree akka abdusee tana aanarraan likki galchite gumaa baaftu. Eh. Achi Seenu. booda Seenu nan jaallattu ati. rafaa jira. Qoy adabnee deemta. Adab. Kuna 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 kuna. Ganaan. Ka'i lafa abdusee. Nan boosisaa intala kan. Ijoollee warri akkamitti daa'ima na daffarsiisu jedhu. Seena akkana onnee godhattee na daffarte. Ish fiiltaran sii godhadha. Fiiltaran sii godhadha. Afaan Oromoo dubbadhu mangishti. Maal jedhu? Atis na jibbite. Dhiisi miira keessa nan galchinii seenaa. Okay, kunoo fiiltara sii adaba mala. Mootiin beetee Mootiin beektu ati ani. Kunoo sagalee jijjiiree. Sagalee jijjiiree akka abbaa abdii. intallee. Sagalee akka abbaa abdii jijjiiree ni jedhu. Amma sii seenu. Kan mama. Okay, kunoo. Kot kot kot. Bashannan. Bashannan. Bareedaa bareedaa. Akkatti bareedee. In bareeda. Doktoriin adaban tola jedhee. Ijoolleen kun manni kun mana keessan ta'e. Warri mana koo dhuftan mana koo keessan isinii hin jenne warri taaptaatti gootan. Narraa gara mana keessan maqaa seenaa. Seenaa adabbii tokko qofa. Seenaa Adabbii tokko adabbii tokko qofa yoo si moo'e mataan dhaabbatte. Warabbii mataan dhaabbatte miilaan dannas tala mataan dhaabbachuu qabdi. Laa. Lammaffaan Adabbii rifeensa tokko. keetii hanga fuula keetii muluusaa yoonii maanyaa kee wattee duqeetii dibatte. Akka adabbii lammaffaa. Sadaffaan shaaworii galtee shaamboodhaan achi keessa gangalattee dhiqatte. Akkam doktora fuula isa kana irra keessa siif ta'a. Shaaworii galte. Shaaworii Shaaworii galte. kuma kudhan. Galee galee. Shaaworii galte. Warabbi seena sinniif adabbii koo hin jedhin seeraan adabamu. Girri girri dhiisi. Wallahi shaaworii kana ammaa galee. Adabbii adabbii fudhachuu qabdu. Ish wala argina. Alsi moo ennaa wal argina seen. Alsi moo naan akkas abaaboo naa kennaa seen. Shaaworii Ish ish wal argina. Abaaboo abaaboo qaba seen. Aboo aboo. Abaaboo furnaa kennaa. Seenaa lammaffaan kursii baadhachuu bakka shaaworii kursii sana baadhattee daqiiqaa 2 kursii baadhattee dhaabbattu. Biraan qabdu jedhee. ati seera akka. Ati fira qabdaa? Dabal jedhe. Mee fini kee kee. Guys, dabal jedhe. Moo'amaa jirtaa, dabal jedhe namni. Ijoollee maatiin koo Abdusee naa qabache mataa na dhaabbatu seenaa seenaa mataa seenaa mataa na dhaabbatu. Dabal irratti kennaa jiru sirriidha. Ijoollee kun malee bartii keessa galee nama moosisee seenaa narraa adabu hin beeku rakkoo. Mee kolfa dhiisaa seenaa mataa na dhaabbatu. Maali maali, thank you. Aboo seenaa mataa na dhaabbatu jara keenya akkam quufte siin. Suudii gara ture. Suudii gara ture. Bachiisuu irratti rakkoo qaba. Sagalee jiru yaaduu Suudii waantu jira gara. Sa'aan sagalee hin jirti hin jetti waan nuti jettu naa karaa. Seenaa maal jedhaa jirti? Sagalee jiree. Seenaa adabbii yoon si moo'e mataan hin dhaabbatta moo hin dhaabbattu? Ammoo ta'e. Yoon si moo'e mataan hin dhaabbatta? Ee jedhe. Ee jedhe. Sodaattuu daree biyyi daree akkana. Ati sodaattuu dabar mataan hin dhaabbattu kunoo no. Ati bira hin qabdu, nama si jaallatu hin qabdu bar fokkattu. Ee seenaa mee fira kan kee fudhu. Mataa moo. Moo'ataa jirta waan. Aboo daa'imman koo waqtii mataa dhaabbatuuf deemaa jirti. Seenaa Suudii adaba. hojjeta. Moo'attee bar kootu mataa hin dhaabbatanii. Naa kootu moo'ataa jirta bar suudiin sii kenne. Waantu jiran sii kenne miskiina. Seenaa mataan hin Daa'imman dhaabbattu. koo waqtii. Marte. Maa gowwoomsita? Mataan dhaabuun qaba warabbi seenaa. Ijoolleen koo seenaa mataan naa dhaabaa. Ati maa akkati maa fira hin qabne dhugaa maa akkati jibbe Oromoon? Maali daa'ima dhalattuu waggaa 3tu si mo'aa? Akkan jettee hamilee nan tuqinaan uummanni akkana jaallatutti hin beeka. Maal akkami daa'imni dhalattuu si mooti? Ay Okay, dabbire amma munde? Aniifatti adabbiin taphanna yee seenaa keessan galchin. Amma mee Ayyee. Seenaa keessan galchu ayyee. Seenaa keessan galchin warri mana kooti amma kanaaf adabbii taphachuu jira. Waantu jira. Taphnaaf naa godha. Eh? Wallahi ijoolleen koo na jaallatti warabbi. Akkamitti Oromoon si jibba jettee hamilee na tuyxaatti. Amma adabbii aniifatti Maa adabbii daa'imni kamitti taphanna? si mooti? Dhaggeeffadhu. Adabbiidhaan taphanna miti. Eh. Ish tap tap naaf godha ijoolleen koo. Namni 378 hundi keessan Adabbii kabaja jabaa guddaa. qaba. Adabbii jabaa qaba hundi keessan guys. Hundi keessan. Taappii Seenaa godha. waan jira uummanni. Wallahi adabbii jabaa qaba. Hundi keessan Fayyoo koo. copy link yoo gootan hin dhufte seenaan. Hundi keessan tap Fayyoo copy link. bareedduu. Double tap Fayyoo copy link yoo gootan seenaan deemtee dhufte. Double tap Asliin waa warri deeggartoonni seenaa. Waan kun natti kuufee firan qabdu jedhee. Tap taappii godha namni dhibba Guys, hundi keessan double tap copy link yoo gootan seenaan hin dhufte. Hundi keessan Seenaa warri mana barbaadanii? keenya keenya jettanii mana keessan kabachiiftanu tap tap godha. Asli adabbii fudhu ka'i. Adabbii tokkoffaa. Aboo bilbilli inni kun immoo akka waan ibidda keessa bu'e maaliif gubasa? Laa ilaaha. Ati bakka akka sareetti miiree bakka sadarkaan jiru hin baatu mana ganda jirta waan bilbila kaatu qabdu. Doktora sadaqaa nyaatu kan irra deemee si malee argee hin beeku seenaa keessatti. Maqaa nu balleessite bar. Aldiinak. Wallaahi akka sadaqaa tokko hin nyaanne warabbi manatti hin faxare. Taappii godha. Ijoollee Seenu. namni 334 tap taappii naa godha. Seenaa godha. Immoo anna asli amma bareeda deemaa jirra. Ijoolleen koo taappii bartee jirti akka. ፍቅር የሆናችሁ ህዝብ ናችሁ። Uummata jaalala isinitti hin boonaan. Namni 100 onnee 100 qabdan naa Maanti kenna. lippi qarti. Onnee lakki. Onnee 100 naa kenna Hamza adabamu asliin. Guys, onnee lakki. Bar fayyoo Onnee- anaa miti kan akkas godhe utuu mataan dhaabuyyuu irraa bu'e koofiyyaan. Waantu jira. Thank you. Aboo namni onnee tokko naa qabdan. Onnee tokko naa kenna. Haa dabnu onnee tokko naa kennaa. Faayfaayoo onnee tokko naa kennaa. Wallahi natti dhaga'ame bakka. Dabilii kanatti kuma guuta. Naanichoo Gumaa soddaa kiyyaan kafala inshallah. Naana Hajaati koofiyaa. Naana, thank you. Oro King, thank you. Meeme hundi keessan tap tap godhaa. Mufee share share copy link naa godhaa. በእናት ረመዳን ነው። እንደዚህ ዱቄት በዱቄት ሆኖ ከሚቀመጥ ጠዳ ብሎ ይምጣ። አልገባም ግባ ጠዳ ብለን አንድ ሰው እንደዚህ ሱፍ ምናምን የለም እንዴ? ፊስ ግባና ጠዳ ብለህ እንደ ሰው ዘና ብለህ ና ቁጭ ብለህ ከዶክተር ጋር አውራ። ተነስ። አሰቃያለሁ ዛሬ erga soomni seenee natti qorra jiraayyuu aboo jireenyi keessan haa bareedu mana kiyya bareechitan firii Erut ኢትዮላብ ዶክተር አብዱሴ ከ tap tap እስከ ላይ ወላሂ ከፍቶኝ ነበር ረመዳና ከነ ጉቱ ወላሂ 10,000 አይደለም 1,000 ማግኘት ጋም አንድ ነበር እና ዶክተራችን በጣም ደብረዋል። ደግሞ ከሚገርም ነገር ዛሬ ማለት ነው አደፋጤ ዋን ፊት ታውቃታለህ? ዋን ኦፍ አ ማለት ዋን ኦፍ አንድ የኛ ጎደ እህታችን አለች፣ ጎደኛችን ናት፣ ፌመስ ናት። እዚህ ላይ ፍጡር ጠርታን ማለት ነው በር አልከፍት አለች። ያው ሌላ ስልክ አለ ቪዲዮ ነው። በር ላይ ቆመን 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 አሁን በራም ነው ያለን። ወላሂ ኩኖ አፋና ሰው ሚስቴም እዛ ናት። እኔ ቤት ውስጥ ምንም አልተሰራም። እዛ አፍጥራለሁ ብዬ ስልክ አያነሱም። ሚስቴ አታነሳም። ዝግ ነው፣ ቻርጅ ጨርሰውበታል። እሷ ስልክ አታነሳም። እና እንደዚህ ርቦ ነው እንደዚህ መቀበል። አዎ በሪቦን ስሜት ነው ተናድጄ ነው። የሚስቴንና የእህታችን ንዴት ነው አንተ ላይ የወጣው ያለ ይህ ፍሪት ተዝናናና ሀዲቀ asliin firan qabu namni jibbe jedhaa turan gisee ati baddu achumaan wannaan kiyya bu'aa zaariin kiyya hundi bu'a wallaahi kaleessa faa wallaahi arabdittii takka hojii taphanne leenci tokko namni yoo sii kenne lama sii kenna naan jette feeruut ko dhabe wallaahi እንደዚህ ዞር ዞር ብለህ ና ati gaddii naa qabdu Abduuseen kun argitanii fuula isaatti beeksisaa jedhee Abduuseen. ፎቶን አጥፈው እንጂ ምን አንተ በፎቶ እንኳን አትችልም። ና ዝም ብለህ ፎቶን አጥፋ። አንተን ነው እኔ የምፈልገው። እሺ አይኔ አይኔ ማየት ትፈልጋለህ? ታዲያ እሺ አዎ tap tap አድርጉ እንጂ ዮኒ ምርጥ ሰው እንዴት ነህ? Guys tap አድርጉ። ዮኒ የአባ ገዳ ልጅ ነው። ባሱ same fake ነው። እሱ ራሱ ነው። ዮኒ የአባ ገዳ ልጅ የአብቹ አማች የኢትዮጵያ አንደኛ famous ትናንትና moderator ሲያገኝ ልክ እንደ 4 ኪሎ የገባ ሰው ነው ደስ አለኝ። የኔ ጥላቶች እኮ አንገት አስደፋ ትናንትና ዮኒ ዮኒ በእውነት ዮኒ ትናንትና ማለት ነው የኔ ጥላቶች አንገት አስደፋ። አንተ የኢትዮጵያ ልጅ አለ የተባለ famous ወላ moderator ሰጥቶኝ ማለት ነው የኔ ጥላቶች አንገት አስደፋ። Dhugaa Rabbii ስማ፣ እኔ እኮ የዮኒ ቤት moderator ነኝ እኮ ውሻ እንዴ ወላሂ የዮኒ ቤት moderator ነህ? አዎ እንዴ ጠይቀው ለኔ ሰጥቶኝ አይደለም እኔ የሆነች ስልጣ ሰሚራ ማን ነው ዳራቻ ኩማ ትናንትና ነው የተሾምነው። አዲስ ካድሬ ነን እኛ አዲስ ካድሬ ነን። እንደዚህ እንደዚህ ካልክ ማለት ነው አዲስ አበባ ውስጥ ባለና በእኛ ትእዛዝ ነው ወጥተህ የምትገባ ከአሁን በኋላ እሺ። እኔ አማርኛ ለምደናል እኮ በእናታችን። እኔ አማርኛ እንዴት ነው እ እ እኔ ዮኒ አባቴ ሄሩት እኔ ቆንጆ ምንድን ነው? ምን እየተካሄደ ነው ያለው? Gift አይታይም። እኔ point ግን ርቋል። Gift አይታይም። ምን እየተካሄደ ነው? Gift ለምን አይታይም? ምንም ዮኒ ማኛ ቀጠቀጠኝ። ዮኒ ማኛ አንተን አይደለም ሙሉ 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 የፍየል ጠባቂ አክቲቪስቶች ያንቀጣቀጥ እንደ ዮኒ ማኛ አንተን አይደለም መሬት ያንቀጠቅጣል እኮ። ስማ ተራራውን ያንቀጠቅጣል። አታውቅም? ያው ሰጣል። አባቴ ዮኒ ማኛ ማለት የድሃ አባት እኮ ነው። ያው እንዳይደብር 2000 ተሰጣ። በቃ አርፈ አስፈላጊ ከሆነ ጸባይ ካልተካከልክ ኮንዶሚኒየም ምናምንም ይሰጣል። አይደለም እንደ ዮኒ ኮንዶሚኒየም ከፈለክ ጸባይን ምናምን የልደትዬ ልጅ እኮ ነው። እዛ ልደታ ከፈለክ ኮንዶሚኒየም ምናምን ይሰጣል እኮ እንኳን ምንድን ነው የሚያስፈልገው አሁን ለመሰጠት? ምን ማድረግ ነው? ጸባይን አሳምረ ንጹህ ለምስኪን ለተጎዳ የሚቆም ዮኒ የምስኪን አባት መሆኑን ካረጋገጥክ ከጊዜ በኋላ እንደዚህ ካላልክ ከፍየል ጠባቂ አክቲቪስቶች ጋር ካላጨባጨብክ የፈለግከው ነገር ይሰጥሃል። እንኳን gift አይደለም አፓርታማ ቤት ይሰጥሃል። ነገሮቹን እናመቻቻለን። እሺ ቻው። በቃ አልቀጣም። ለዮኒ ስል አልቀጣም። ሂድ ውጣ፣ በሰላም ውጣ። ሌላ ጊዜ ነህ። በቃ ዮኒ 2000 ስለ ዱብስኒ لا والله sitti mati ara na himanii akkas jedhee naan jedhanii na himanii turanii rakkoo hin qabu hanga.